Maaltu mame? Haadha faate maaltu mame? Wayya! Garaako! Ati maaliif na qaqqabdee gaatee deebitatti bittu? Wallahi. Maanni haadha faate? Maaltu ta'e? Maanni faate? Hojii fatea. Situtti bituu diddiinna kun. Isin ija keessa wallaallan fatee allaala akkana godhatte akkana. Cabi. Wayyoon na seelu goone amma mancaare. Please, siit nama mobalchisa fatea tan nama mobalchista wa. Faati. Maanya naati ko wallahi. Sigattee mi'aan itti bitaa jirta jedhee anaa kaameeraa keessa galee ati itti bituu diddee as zoortani maal goonare. Gankumaa gara boodaa itti biti nama itti hin bitne hin jaalladhu nama ni bira qaqqabee dhiisu. Naqi keessa. Are guys taapsan godhaadha. Hadhi guyyaan maali guys? Jumaan. Nama ta'e. Ara Oromoo guggaa'e sabtaa godha kuma ibba galuudhaa xiqqootu sina feesti. Ara miira keessa galeen kaan algaarraa sireerraa kala rafaatti gangalataa jira. Kaan girgiddaadhaan oftumaa jira gidaaraan. Kaan immoo bakka yoo ol bira jiraatan attaatamaa jiran laal saakan. እንደዚህ ነው this is romance ማለት. Of course. Ati yoo taate jimaa afaan qabdi wanni siin attaatamtu jirtu. Maakiin yaadaan seente. Maakiin yaadaan seente haati baatee yaadaan Kanada. Aizosh haadha faate. Guys, ililli sadii nuuf kenname. Wait. ይህን ኢማሮች እንዴት አባላቸው እንደሚ ፍቅር Aizo. Wallahi rifeensa jiraan callisaan taa'aa jira. Jimaan ifiifee ara duutee intalti namaa. Laphee akkas. Wayne gosi bira jira. Bishaan nuni. Michoon bishaan nuni akkana godhi. Anchi. Oh. Faati. Ofu? Anchi kirooraksi jaalabitee kirooraksi jaalabitee duutee yoo jaalani ta'u barbaada. Wayne sindu adiin bannaat. Hafte. Faati akkam taate mucaa? Ati ol ka'a malee isin ol ka'a. Michoon fe'amti. Wayne. Kottu kaanii kottu. Fatiha wallahi Fatiha. Gaas dabiliidha. Fatiha. Fatiha afaan qabattee haasoftii. Haftee. Yeneen. Anaa nyaatu. ciisaa walirra ciisaa qoy. Anaa nyaatu. Anchi ta'e iyyuu duutee haftee dufi walirra ciisaa itti akkana godhi. Dhagee. Akkana if dhadha'i bishaan dhugi. Walirra ciisaa itti nu duuta yennaa isin. Dhagee. Jimaa afaanii qabattee hoofluun barsiifee abar. Guyyuma takkallee nama takkarraatu hin ciisin hin du'amin no. Faatiyaa. Wow, jine. Alhamdulillah rabbi.